Ashittiin obboleettiti. Yoo si dura wal beekeen malee siyaasii miti wal beeknu. Hamzaanis akkas. Har'a immoo ajandaa fiddanii walitti waan hin argine hiitanii ooftan. Jiruu nama na jiruu isaa life isaa jiraataa jiru keessaa jireenya nama lamaa jidduu keessa seentanii bultii namaa hin diigina, waan agartan haasoytanii. Waan agartan olii gad ooftanii. Giddiin afaan quba nama keettanii afaan keessa dubbii nama suqinaa birnaati. Innaa hin dandeettan. Waanuma feetan mokkoraa achi hin dandeettan. Hin dandeetta wallaahi, namni yoo isin tuffate bannaati na tuffate jedhaa dhiisa wallaahi. Isin tuffadhee isin dhiise wallaahi. Nama tokko tokko faa silaa maqaa dhooytee asirra dubbatte. Aboo, namni andas na jedhu silaa namni immoo wayita waa dubbatu maqaa kee dhahee direct ibsaa jettee direct na dhufti das na jedha. Si galee? Namni tokko tokko asirratti silaa ebelu ebelu ati akkana hin jenne, ebelu ebelu akkana akkana taate jettee kan maqaa dhooytu ta'e amma asirratti ishee barnaati. Qaanyiidha iyyuu wallaahi siifuu. Waan sirraa hin baleen hin dalagin achi. Yaa aboo, nallee hin faarsin. Na faarsisi hin jenne. Na dhageettaami. Nallee hin jaalatin. Mikniyaatuun homa takka naan gootu waan ta'eef. Minum. Si galee? Kan barbaadu gaa. Isin nama social media kana irra an ka jedhu isin namni deemu kun marti social media kana wayita laaltan qoy an ka jedhu. Social media namni fayyadu kun marti silaa social media kanaan jiraata. Asumarraa miidiyaa kanarraa waa argata. Miidiyaa kanaan duroomsa. Isumarraa duroomee nama ta'a jettanii yaaddanii siise. Wallaahi billaahi. Obboleessa. Kan siraa Biyaansi annu waan biraa garaa na nyaatu. Maaltu garaa na nyaata beekanii? Nu arrabsuu silaa nafa godhannee jirra baradhe. Mikniyaatum baradheera, homaa narraa hin buusu. Waan hin beeku, wayita namni na arrabsu baadhee jedha, wayita namni waa naan jedhu waa hedduu jedhan narraa bareedaa deemaa yoo. Ifaa deemaan narraa ifaa deema. Isinii galee? Innaa nama jiruu isaa nagahaan jiraataa jiru. Nama jiruu isaa nagahaan jiraataa jiru kan miidiyaa kana gubbaa hin jirre akka Ashittii fi Hamzaa obboleeyyan tiyya ta'an kabajaa qabuuf kabajaa guddaa yoo isin caala walitti dhiyaanne malee isinii gad walitti kan dhiyaanne, yoo isin caala wal beekne malee isinii gadi wali hin beekne, maal gootanii ajandaa godhattan as gubbaa fiddanii? Obboleessaa akiraa jiruu isaanii jiraataa jiranii. Jiruu mataa isaanii garasitti addasaa jiraataa jiratanii. Waan haa godhaa isin hin jenne, waan haa gargaaraa isin hin jenne. Maal gootanii as fiddanii waan hin taane haasoftan? Waan hin taane walitti hiitanii. Nama bultii isaa nagaa haan jiraatu jedduu maa seentan, mina haa gabbaa? Maaltu isin ga'e? Gizee takka takka namni tokko waan tokko dubbatuu fi waan tokko godhuun dura na galchaa.